harka fuunee kam jirtan nagaa fayyaa isiniin jecha anis nagaa gootee kam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota kan koo akkam jirtan fayyaa keessanii alhamdulillah an nagaa gootee akkasuma warra hordoftoonni tokko kan kootee viidiyoon yoo guutuu isinii bu'uu baate karaa yuutuubiitti tartan maaliif viidiyoo guutuun namaaf hin bu'u karaa tokkotti jechuudha karaa tokkotti jechuudha kanaafuu garuu immoo warri viidiyoon isinii guutuu warri feetan haasakee guutuu warri barbaadan jechuudha viidiyoo guutuu kaisa dhageeffatan jechuudha karaa yuutuubii tartanii dhageeffatan tokkoffaa liinkii mataa gubbarra godhee jira tiktok irraan nambeeni warri nabeetan irnu nabeetan slaw warri nambeeni liinkii achi gubbarra godhee jira waan ta'eef liinkii achi gubbarra gatu hidhanii qofa dhaayitanii sagalee dhageeffatanii achumaan immoo laayikii gootanii yoo dandeetta sheer gootanii bira tartanii isin jedha fedhii keessaniin jechuudha. Akkasuma immoo hordoftoota yuutuubii kiyyaa warri karaa yuutuubiitti na hordoftanis akkasuma warri karaa maraan na hordoftanis jirtu isiniin jecha an nagaa kooji. Wantiin qabadee dhufee jira har'a waan tokkoon qabadee dhufee jira jechuudha. Jireenya ilma namaa kana keessatti ilmi namaa maaliif quba walitti qaba? Ilmi namaa maaliif quba walitti qaba? Nam tokko jechuudha osuma waan balleessin ooluma ka'ee lafuma ka'ee yoo quba sitti qabe ati maal gochuu qabda? Namaaf jecha gadi jechuu namaaf jecha duubatti deebi'uu namaaf jecha kaayoo kee irraanfachuu namaaf jecha waan dubbattus onnee kee keessatti of dhiisuu waan dubbattu gara kee keessatti ganyaachuu inni maani tokko fa maani beeda quba namni tokko yoo siqee quba qabe jechuun fakkeenya namni tokko ooluma ka'ee yoo kawaasiin jedhu ta'e namni quba nan qabe jettee namni sun waan han jedhe jettee kaayoo kan kee irraanfatu waan dubbachuu barbaade san dhiisuu nama hedduudha wantoota akkana irratti ka duubatti of deebi'u jechuudha waan barbaade dubbachuu kan keetiif fedhii kan keeti inni tokko fa maani oti yaadee dubbata waan ta'eef jecha waan boruuna baasa jettuurraa hin dubbata waan ta'eef jecha fakkeenya ammoo tokko amma waan argee yoo sin jedhe rifatanii duubatti deebi'an garuu akkasii miti dhageeffadhu abbaan barbaade quba yoo sitti qabe abbaan barbaade waa siin jedhe wanti hundinuu yoo tattaafattee fi yoo dubbatteedha kaayoo kan kee dalgachaa hundumaa yoo waan ati yaada qabdu isaa yoo dabarfatteedha kaniin karaa hundattuu kaayoo kan keetis waa hundumaa tartiibaan itti adeemsifamuu qabdu jechuudha. Garuu immoo kalee akkana naan jedhee abbaan barbaade yoo quba sitti qabe ati namaaf gajjetti taanan kaayoo kan keellee duubara ziqqi gaggoota jechuudha. Garuu akkasii miti kaayoo kan kee ziqqi gadi gochuu irra abbaan barbaade yoo quba sitti qabe ati namaaf jecha gadi gochuu hin qabdu. Kaayoo badaara yoo jiraatte illee ati itti yaaddee sammuu kan keetiin mataa kan keetiin radio bukan dan dia tahu untuk boruuf na tak mau nak pintu ujete. Fakirnya wantoonni tokko hasuma keessatti wanta boruu itti nama salphachiisuu jira sirriidha. Garuu immoo waanuma arganiif jecha waanuma xiqqisuuf jecha ati abbaan barbaade ho'uwa sitti qabee ziqqi gadi jechuun abadiin barbaachisu jechuudha akka kiyyatti. Abbaan barbaade waan fedhe haa jedhu ati naa ta'a jettee itti amantee waan dubbattu san feetu gorsas ta'e feetu barnootas ta'e feetu. Amara baay'een nama keenyaa maayini beekani safuu jechaan hamilee kana macabsu baay'eedha. Warroota waa baay'ee barsiisurraa safuu jechaan kan ziqqa kan nama godhan baay'eedha jechuudha. Doktoroota marra hoo fudhani safuu jedhan jedhe deemanii. Narginaa maa doktoroota baay'ee qabna garuu warroota yuutuubarra rakka barsiisu. Garuu isaan jala deemtee ati sagalee sana dhageeffatee koomantee illee dubbisuu dandeettan nama baay'eedha koomantee yoo kennu safuu. Garuu wanti inni wanta safuu wanni inni balleesse hin jiru namoota hedduu badhe jechuudha. Akka mataa kiyyaatitti namni garuu duubatti gan nama deebisuuf deema. Ka ziqqa gasiifachuuf deema. Quba sitti qaba. Sababni inni koomentii jechuun akka waan quba sitti qabu ta'uu badhe jechuudha. Kanaafuu wanti gochuu qabdu maali? Kaayoo keetii waan itti hin fayyadaman ati mataa keetii itti yaaddeetti fufu qofa. Naam. Juudhaan ifa manaa godhaa jechuudhaan sagalee adda muree jira nama nawaamii jechuun gidduuni innaa wantiin isiniin jedhu kanaafuu abbaan barbaade quba sitti qabee dubbatti hin deebiina ati waan itti saalfattuu fi waan itti saalfanne qofa mataa keetiin adda baafadhu boru wanti itti saalfatamu ni jira boru wanti itti saalfatamu ni jira baleewwan kee waanuma hundatti yoo safuu jechaa oollee baay'ee rakkisa namoonni kennaa irra hedduun safuudha jedha waanuma argee akkasii miti safuunis gara qabdi. Okay, safuunis gara qabdi. Nim jettanii wanuma barnoota hunda safuudha jechuudha. Kanaafuu kun dhaamsa kan kooti wanti isiniin jechuu barbaadu kaayoo kun kenna raanfatiin. Abbaan fedhe quba sitti qabee duubatti fin deebisin. Duubatti deebise taanaan baay'ee rakkisa. Waan hin jiru hin hojjedhe jettisan. Wanni kan deemu lafa itti deemee dalagaa dhufeetu haasa'e ta'e feetu dalagaa ta'e
feetu waan barsiistu ta'e feetu waan gorsaa haasoftu ta'e feetu waan gaarii barnoota irraa ta'u ta'e wanti natti itti saalfatu qabdu waan boru itti saalfadha jettee waan boru naqaanis jettuurra sirriidha fagaadhu ati mataa kan keetiin qofa itti yaadi kasanirraa hafee abbaan fedhe quba si qabeef abbaan fedhe koomentii si barreessee waan fedhe sin jedheef duubatti deebuun baay'ee rakkisaadha akkaataa koomentii namaa tokko yoo ilaalle koomentii namaadha duubatti nama deebisa garuu akkasii miti warroonni akkanaa kuni warroonni hamilee namaa cabsuuf deemu warroota akkamiiti warroota sammuun isaa xiqqishuu yaadduu wayiiti xiqqishuu jechuun xiqqishuun akka xiqqishuu hanga dhumaa xiqqishuu akkasii miti wantoonni hundinuu jechuudha asumaanuu kana sitti dhamma ana hedduu takka qorrina fixee jira fuula kiyyaa maal fakkaatee hin beeku halkan uffadhu fuulatti hedduu takka qorra guyyaa sadii qorra ajaa'ibaati jechuudha jidduu keessan hin taasise kanaafuu jecha kamiifuu duubatti of hin deebisina kaayoo kan keetti fufi safuu ta'e waan fedhe ta'e ati qofti adda baafadhu ati wanti mataa kan keetii boru itti saalfadhu itti san qofa adda baafadhu bas kanaafuu wanta itti saalfattu tokko yoo ta'e malee wanta namni itti saalfatu abbaan barbaade ati erga itti yaadda itti hojjetteera ebalu safuudha ebalu akkasii waan akkasii sanarraa of deebisaa keessa shamaras ta'e shamartiin baay'ee ni qaanofte namoonni keenya baay'ee ni qaanu garitti qaanaan ni jira dhiifadhu garitti qaanoftu ni jira boru maatiin kiyya waan kana argee itti saalfadha yoo jette waan tokko sirriidha waan badaa jechoota barnoota hin qabneera jechoota safuu akka jechuun safuu cabsuu yoo hedduudha jechuudha kanaafuu ati adda baafattee yoo irraa dubbitti baay'ee gaariidha jechuudha kanarratti ani baay'een jaaladha abbaan barbaade namni tokko quba sitti qabeef jecha kaayoo kenkee waan asoo barbaachisanii fi waan dalaguu hojjetan sammuu keessa deebi'ee ati ciccigoota hambisuu waan akkana kanarraa of eeggannoo godhachuu qabna dikeennayyuu anas ta'e sis ta'e shamaras ta'e dhiiras ta'e hundi keessanii jajjabaadhaan wal jajjabeessaa wantoonni akkanaa kun baay'ee gaariidha jechuun maaliif wal jajjabeessuun asumarraan isinirraa goolabaa sagalee irratti dheeressuu fedhii hin qabu jechuudha. Kanas ni jedhaa warri maatiin haa taatan hedduu galatoomaa warreen immoo haroo maatiin haaf ta'uuf deemtanii illee welkaam isiniin jecha inshaallah haasaa kiyya akka jaalattanii abdiin qaba jechuudha. Waan bada'anillee dabarsuuf fedhii hin qabu ilma namaatii fi waan buriitti saalfadhaanillee akka mataa kiyyaatti dabarsuuf fedhii hin qabu abedi. Kanaafuu waan irraa nama gorsuu fi waan irraa kamiinuu addunyaa kanarratti mataa ofiiti malee nama guutuu addunyaa kana gammachiisu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Sirriidha namoota muraasaaf ta'uu danda'a haasofni kiyya yookaan namoota muraasaaf ta'uu dhabuu danda'a haasofni kiyya kun dhugaa jirtuudha. Kanarratti wal jajjabeessaa waan dogongora qabnu san bakka kana dogongora qabda jettee qofa namaa yoo barreessite baay'ee gaariidha. Garuu immoo olma ka'ee nam tokko safuudhaan marga yoo sin jedhe baay'ee ulfaataadha. Kanas hin jaaladha isiniin kabaja bakka jirtanitti hundi keessanuu nagaan naaf jiraadha. Galatoomaa asiniin jedhaa warri maatii koo taatanii warri na jajjabeessanis warri koomentii na barreessanis hedduu akka galatoomaa hedduu akka ulfaadhaan isiniin jedha. Waa yaada gaarii koomentii yoo walii kenne koomentii sanarraan yaadni gaariin dhufaa isiniin jaaladha isiniin kabaja hundi keessanuu waan isiniin jedhaa turtii gaarii sama.